Namticha amata 10f ana malee aangoorra nam takka dhufuu hin danda'u jiru. Allahu akbar, Allahu akbar. Bar zamana kana ayata ijaan isin garsiisnu malee Qur'aana haffazuun keetuu shakkiidhaa feetu walaloodhaan irratti qaraataa baay'attanii mi? Bar isiniin garsiisaa bar waan rabbi jee subhaanallah subhaanallah subhaanallah. Qul illaahumma maalikal mulk yaa Muhammad yaa Nabi Muhammad bar je'i jeen bar boo mootummaan kan rabbiiti je'i jeen bar. Mootummaan kan abiyyiitiin miti, mootummaan keetiin miti, mootummaan kan nam tokkootiin miti, kan shaarus dhaggeeffadhu kunno ayata kunno suuraa Ali Imraan bar jireenyi addunyaa kuni qur'aanaatu siyaasaa hoggana geessi hin jennu dubbiin sii galuu dadhabde bar laal kunno bakka kana gartaa. Qul illaahumma يا محمد قل جئمي اللهم يا ربي مالك الملك يا موتي موتوتا يا خم موتما دتشي في سميها غرفتي أركا قبض جئي جان بر يا محمد أكس جئي جان يا ربي يا موتي موتوتا يا موتي عالما يا موتي دتشي في سمي تؤتي الملك يا ربي أتما خم موتما أنا ما خني تجاب ربي سبحانه وتعالى ما أكس جئي جان بر أكس جنبونتي أبي موتما أنت يتيمتي موتمان تربيتي سبحانه وتعالى. الله أكبر الله أكبر. تؤتي الملك كم موتمان ما كانوا رب الله موتي موتوتا إسك أفجا ربي سبحانه وتعالى. تؤتي الملك موتما سيتنا ما خنا جا ربي سبحانه وتعالى. من تشاء نما أتي برباد نما أتي جالت نما أتي أوفيك برباد سيتنا ما كنا يا ربي جابر سبحانه وتعالى. تؤتي الملك سيتك النجي ربين المان جبيلين بالسجناتني أبيت موتينا ما كنا جتني وتي أمنتن آية ربي خنت خفرتني جرتن نمتجانكم موتم ما كنرى إسمالي نمني براتاو هندنده موتم ما كان إساق أوفي جتن والله آيتك أنا كفرتني جرتن. تؤتي الملك أين موتم ما كان eenyu kan mootii nama godhu eenyu kan nama shuumu rabbiin ana qofa jaa rabbi subhaanahu wa ta'ala. Abiyyi aangorra taa'ee amata 10f ana malee nam takka illee biyya bulchuu hin danda'u jechuun kuni seera addunyaatii fi seera rabbiin uumamaan rabbiin qur'aana keessa dubbateellee wal faalleessaa jechuudha. Tu'ti ilmulka man tashaa abbaa feeteef abbaa fedheef rabbiin mootummaa anaatu kenna jaa rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maal jee watanzicu ilmulka yaa Muhammad jee jeen ammallee atuma yaa rabbi kan gartee mootummaa namarraa fuudhu kan mootummaa namaa kan fuudhellee kan shaaru kan mootummaa tokkollee gad buusu rabbiin anuma ja'a kan korsiisu ana ja'a kan buusus ana ja'a rabbi subhaanahu wa ta'ala. Watanzicu ilmulka mimman tashaa mootummaa abbaa feeterraa as fuutee saayixa موتما نما فيت الراهلي قبوست يا ربي سبحانه وتعالى نشار تبا فيت اللي وتعز من تشاء الله أكبر أبا فيت اللي أتيت جبيسا ربين نمني جبين في دندتي اللي نما خن ربين موتين موتوتا ربي قفا جئي جئي النبي محمد عليه الصلاة والسلام. أبو قرآن بر بولشين سلي دبتي جرابر بر سياسة اسم بوتل تنتنا سياسة قرآن لكستني بر تناف دبين دتشي في سمني سلي جرجل تيبر وبليسو يا أخي سياسة برا بعد القرآن دبي سيتمتي سياسة باطلة أبي يدي سبليسو كيستو أتي نمني أنا مسلمة فينجتو قبلتي جرجلتي صلاتو نمني ربي راف صلاتو أكملتي أبي راف صلاتو بليسو ربي جيتي لا حول ولا قوة إلا بالله. وتذل من تشاء يا ربي أبا فيتيس أتيتو تكيسا جئين نمني نما تكيسو ربي نمني نما جبيسو ربي أبي أرانتنا إسا نما تكيس إفسه gufachiisnee kaan akkanas goone akkas taatu obboleessoo ummata islaamaa keessattuu gara quraanaa deebi'a. Maal jee boodadha rabbiin biyadika alkhayr yaa Muhammad jee jeen wanni gaariin toltuun hundinuu harka rabbii jirti jee jeen innaka bari ati yaa rabbi alaa kulli shay'in qadiir waan hundarratti dandahaadha ati rabbiin subhaanahu wa ta'ala. بل سنقف جي ربي سبحانه وتعالى دغيفدو چومان بو تولج الليل في النهار جين يا ربي اتي غرتي خن هلكن غيا فودي هلكن كيسنا تولج نين سينسيستا في النهار غيا كيسا Alleyla halkan fuutee guyyatti nayxa. Tuuliju lleyla fi nahaar, halkan siitu oofee guyyaa fida. Watuuliju nahaara fi lleyl, halkanis guyyaadhaas fuutee siitu gara halkanitti gara. Mee mee aangoon inni qabu, mee aangoo yoo qabaate Abiyyiin, mee halkan tokko haa dheeressu, mee halkanuma tokko nuuf haa dheeressu. Almulku mulku lillah. Kanaafuu obboleeyyan koo kan fagoo fi dhihoo jirtan, rabbii keessan sodaadhaa, namticha kanarra jalaa deebi'a. Namtichi kun Fir'aun. Mee rabbii sodaadhaati. Namtichi Bashaar al-Asad jedhamu nama muslima Suuriyaadhaa kumaantamiin ajjeese, 100,000 oliin ajjeese, nama 100,000 meeqa, miliyoona meeqaan baqachiise, miliyoonota meeqa ajjeesan. Namticha akkasii kaleessa hiriira biyya Itoophiyaa san keessatti, hiriira keessatti footoo al-Asad, Bashaar al-Asad, rabbi sodaadhaati. Bashaar al-Asad isinin garsiisa. Namticha kana jechuun nama miliyoonotaan, nama kumaantama meeqa ajjeese jechuudha. Namticha kana kaleessa biltsiginnaan Bashaar al-Asad footoo isaa addabaabaayyitti qabattee istuudiyoo istaadiyeemii Itoophiyaa keessa qabattee deemaa jirti jechuudha. Namtichi kun nama ulamaa meeqa ajjeese? Namtichi kun nama hayyoota meeqa ajjeese? Namtichi kun nama ilmaan xixiqqaa keemikaalaan ajjeese. Nama gartee biyya Shaam, biyya Suuriyaa tana wareerse. Namticha kanaa waliin kaleessa footoo isaa qabattee lammiin Itoophiyaa hiriira baate jechuudha. Uummata keenya, namtichi kun diktaatara guddaadha. Namtichi kun diktaatara guddaadha. Akkamitti xiqqoollee rahmata hin qabdu, hin sikkunnoytu, nama miliyoonota meeqaan nama ajjeese. Mootummaa Itoophiyaa kaleessa isa deeggaruudhaaf footoo isaa qabatee isaa waliin jirra jedhee dirree Itoophiyaa guddoo sanarratti gabbahan jechuudha. Uummata koo, maal taatan? Rabbi sodaadhaati. Rahmanni qalbii keessan keessaa xiqqoollee fudhame. Yoo rahmanni isin keessaa fuudhamee jiraate, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu sahabticha tokko maal jedhe? Ilmoo yataamaa deemiti mataa qaqqabadhu jeen, Rabbi rahmata si keessatti uumuu danda'ati. Kanaafuu mootummaa kooministii kan Chaayinaadha. Mootummaa kooministii Chaayinaadha, mootummaa akkasii waliin gartee deeggaruun takka. Putin, namticha biyya Raashaa, bulchaa Raashiyaadha. Namtichi kunillee namticha Bashaar al-Asad deeggareerraayi. Musliimoota kumaantamii miti, miliyoonotaan ajjeesan uummanni kun. Mootummaa akkanaa waliin kaleessa dirree baatanii biltsiginnaa kaleessa dhaadheessaa ooltan jechuudha. Amaa tastaxyuuna min Allah. Fuula Rabbii dura dhaabbattanii maal jechuuf deemtan? Wallaahi isiniif hin gadde. Wallaahi isiniif hin gadde. Namoota namooma hin qabne, namoota addunyaa wareersaa jiru, ilmaan muslimaatii fi kiristaanaatii fi xiqqaa fi guddaa ajjeesaa jiru, ilmaan boombii keemikaala gartee nama ajjeestuun, keemikaala badaadhaan ummata fixaa jiruun gabbaatanii kaleessa footoo isaanii qabatanii dirree irratti gabbaatan immiyyee waliin jechuudha. Rasuulli Rabbi, Rabbiin Quraana keessa maal jee? فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. Haqa irraa hin jallatuu hin fedhinaa jaa Rabbi سبحانه وتعالى. فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. Dhugaa dubbaturraa, haqa deeggarurraa hin jallatinaa jee Rabbi سبحانه وتعالى. Rabbiin nu seeree jira ummata Islaam. Keessattuu ummanni لا إله إلا الله jettan. Abboo, islaamummaan akkana fakkaatti jettanii islaamummaa teenyallee maqaan hin balleessinaa. Islaamummaan haqaa waliin dhaabbatti. Islaamummaan dhugaa waliin dhaabbatti. Wallaahi wa rabba alkaaba. Rabbiin keenya dhugarra yoo jiraanne qofa nu injifachiisa malee namtichaan kun kana dhiisiti. Abiyyii dhiisi. Abiyyii dhiisiti. Mootummaan isarra gurguddaa jajjabaan kan humna qabu hedduutu isa dura ture. Rabbi سبحانه وتعالى fuudhee isaan dabarse. Amata 10f naa dhaaddattaati. Haa Caaluu maaliif ajjeesan duuba? Haa Caaluun maaliif ajjeefame? Amma sii galtee, Haa Caaluu waan ajjeefameef. Arra sii galtee, Haa Caaluu waan ajjeefameef. Haa Caaluun waan ajjeefameef sii galee irraan tana dubbiin. Osoo COVID-19 dhufuu baate, silaa filannoo tana gartee qaata filmaata kanarraa gartee nuti illeen moohamnee je. Maal jee beetaa bakka biraatti? Du'een lubbuu koo aarsaa godha malee aangoo hin kennu jee. Du'eetiin addunyaa tanarraa dhaba malee aangoo tana hin kennu jee namtichi kun. Aangoo tana eenyutu itti kenne kaleessa? Mootummaa yeroodhaaf haga gartee biitii tun tasgabboytu haga mootummaan seeraa fi heera tumatee filmaanni gaggeeffamu biyya kana hoggani ja'anii amaanaa itti kennan malee namni isa filate eenyu jira obboleen islaamaa? Yaa lammiitu eenyu filate mootummaa kana? Maal jee du'een lubbuu kootiin aarsaa godha malee aangoo ani hin kennu jee. Filmaanni fedhe godhamuus abbaan fedhe filatamuudhaaf illee fiiguus iyyaatuma oola malee filatamuu hin danda'u jechuusaati. Tarkaanfiileen hedduun ni fudhatamaa jee. Kanaafis qaamni qophaa'ee hojii isaa eegalee jira. Dhaggeeffadhu. Nama ani gartee filannoo kana keessatti hirmaadheetiin filmaata kana fiigee mootummaa kana gartee mormaan nama ja'uuf tarkaanfiin hedduun fudhatamee kanaafis qaamni tarkaanfii kana fudhatu qophaa'ee jira jedhe. Naam. Dhumaatii guddaatu ta'uuf ta'a jedhe. Dhiiga hedduutu dhangalaafamuuf deemaa jedhe. Aangoo kana nama gartee naan mormu, nama gartee filmaata kana keessatti gartee naan mormu, tokkollee dabarsee aangoo tana hin kennuufi jee yoo isaan mo'atanillee akkas jechuun dubbiin dhaggeeffadhu tafsiira biraan qabdu. Asumaan jee wanni ani qabatamaan isinitti himu Dr. Abiyyi Jaabeek wanni ani qabatamaan isinitti himu yoo jiraate iccitii ta'ee shakkii hin qabu jee. Wanni iccitii jaamu hin jirtu jee isiniif hin jee dirree baasee filannoo mo'anneerra jee filannoo kana nuti mo'annee jirraa jee. Rabbii sodaadhaati hayyoota hidhatti guuranii filannoo mo'atuun filannoo mo'atu jaama Jawaar Mohammad hidhatti guuranii Haacaaluu Hundeessaa ajjeesanii KFO fi KBO gartee waajjira isaanii barbadeessanii angaa'ootaa fi hoggantoota Oromoon qabdu hunda hidhatti guuranii kaan adamsanii kaan biyyaa buqqisanii kaan ajjeesanii falfaltuu fi wallaalaa fi dhamaatu Awurooppaa fi Ameerikaa fi Awustiraaliyaa fi Kanaadarraa achitti guuratanii warra sammuun isaanii hin bilisoomin garaaf gartee bitamu. Meeqa akka hangaasaa kana rabbii sodaadhu. Mee hangaasaa mootummaan ati mootummaa kiyya jettee deeggartu kun nama gartee osoo filmaanni hin godhamne filatameetiin jiraa jedhu dhiyoo tana bara hangaasaan ganda keessan keessa deddeemeetiin kunnoo ganda keessan qoradhee maariyyoo ta'ee akka nama sakraaneetti dhiyoo tana feesbuuk ol bahee ganda isaanii qoradheetiin jira. Maariyyoo Oromoo miti maariyyoo jedha. Abboo hangaasaa rabbi isaa qajeelchu. Rabbi isaa qajeelchu. Ana moo ati mi amma fakkeenyaaf kan rakkoo qabu rabbii sodaadhuti. Mootummaa dirree siyaasaa hidhee jiru. Ati sanuu iccitii ta'e hedduun qabadhee taa'u jira. Hangaasaa dhaggeeffadhu. Wanti ati awwadaa irratti godhaa jirtu si quwaan qaba. Hangaasaa dhaggeeffadhu. Quwaan si qaba. Iccitii ta'e takka takkatti hin gabbaasan. Garuu sodaa rabbiitiifin lakkise malee. Dhaggeeffadhu hangaasaa. Ol baatee dhiyoo tana Oromummaa nuuf kennuu fi Oromummaa nurraa shaaruu jalqabde. Rabbi si haa qajeelchu. Naam. Haaya. Akka salphaatti moohannee jirraa jee Abiyyiin. Akka salphaatti Haacaaluu ajjeesanii hoggantoota siyaasaa qaama siyaasaa hayyoota keenya hidhuu ajjeesuudhaan dubartii teenya gudeeduudhaan akka salphaatti mootuun akkana jechuudha. Kana obboleen Islaamaa, kana obboleeyyan koo. So kana ol ani waan hin dubbachuu danda'u hin jiru yoo isin dhugaadhaan kan dhugaadhaaf madoytan hadooddan yoo taatan Ani isin himeen jira. OPDO'n akka harreetii jee wannin Birhaana Masqal. Nama Birhaana Masqal nama OPDO keessa ture. Waggoota 10 oliif nama qaama wayyaaneetis waliin ture. Qaama OPDO kana keessatti hedduu nama cimaa ture. Nama durgaa nama badii keessatti beekamu amma gaa mootummaa kanarraa if duuba deebi'ee toobatee jira. Birhaana Masqal akka jee OPDO'n akka harreetii jee. Ni leenji'ama malee nama hin barannee jee. Akka namatti hin baratan. OPDO'n akka harreetti leenji'aman malee akka namatti hin baratan. Amma akka hangaasaa kuni wanni inni barumsi inni baratee isin jiru. Haguma asii ka'ee garaa isaa guuttachuudhaaf. Waliigalaa miti amma yoon dhagayu dirree Itoophiyaa keessatti dirree dhawaa keessatti hangaasaatu dhufee jaanii dirree dhawaa keessatti karaan gurguddaan maqaa isaatiin hidhama jaan rabbii sodaadhaati. Mee rabbii sodaadhaati namtichaan kun maal barate? Maal hawaasa biyya isaatiif gumaache? Hogguu isin hin jennu OPDO'n akka harreetti yaaddi. Akka harreetti leenjifamte malee hin baranne. Ilmi namaa waa barata malee hin leenjifamu. Harree immoo ni leenjista. Karaa kanarra bobba'e jettee yoo karaa san leenjiste karuma sanarra deemti. Uummanni OPDO they are not creative. Sammuun isaanii uumamaan waa fageessee yaaduu hin danda'u. Waan wayyaaniin amata 27 goote san leenjii isaanirraa fudhatan san sanuma daandii sanitti deebi'anii waanuma san uummata Oromoo irratti hojjechaa jiran sanii ol hojjechaa jiraniiyu. Uummanni wayyaaneenumaa xiqqashoollee taatu sodaa uummata Oromoo irraa qaban. Kuni sodaa fi safuullee hin qabu rabbiillee hin sodaatu kun. Wayyaaneen amata 27 isiin nu bulchite sanirra guyyaa tokko ka OPDO'n uummata keenya miidheetu irra nu gubaa jira dhugaan siima. Maaliif alagaan alagaadha kanaaf na godhe jettee itti sabbaruu dandeessa ifirraa ittisuudhaaf yaalii godhuu dandeessa. Kun immoo diina mana keessa akkamitti ifirraa eeda. Kanaafuu OPDO'n akka harreetti leenji'ame malee akka namatti hin barannee jee Birhaana Masqal. Ilma namaa ni barsiisaa jee. Fardaa fi harree saree immoo ni leenjisanii jee. Fardaa fi harree fi saree ni leenjisan malee hin barsiisan. Ilmi namaa waa barata. Kanaafuu OPDO'n waan barattu. Diktaataraa fi wayyaanee amma dur isii dura dabarteerraa leenjii nama ajjeesu silaa bar akkuma isaanii sanitti illee bar silaa leenjii sirritti silaa fudhatan bareedaami. Leenjiin isaaniillee leenjii kashafaa leenjii gartee iccitii wayyaanee nuti yeroo dheeraadhaaf beekuu hin dandeenye. Iccitii OPDO yeroo gabaabatti irra geenye yeroo gabaabatti. Guyyaa inni aangootti dhufeen namtichi kun Fir'aawna jee sa'a 72 kanneefi Oromoon harka diddan malee. Silaa sa'a 72 ani kanneef san silaa bira dabaruu baattanii. Silaa tarkaanfii fudhattanii osoo sa'a 72 san osoo silaa hin dabariin namtichi kun arraan tanaas hin gahu. Gaafas dhiifama gaafadhu jettanii wareertanii isiniifillee galuu dadhabde dubbiin. Ara naa waliin sa'a 72 miti amata 10 lakkaa'achuuf deemtan jechuu hunna. Silaa gaafasuma sa'a 72 hanitaniif maal qaba ture? Kanaafuu this is a junior partner of Wayyaane. Akka nagaa meebuu Abu Mus'ab jirtaa? Abu Mus'ab, Abu Mus'ab, Sheikh Abu Mus'ab yoo jiraate takka takka naa barreessi. Abu Mus'ab mee oliin si baasa ol bahii dubbadhu. Abu Mus'ab hin jirunsa. Haya ilmaan bilisiqinnaa jabbiileen bilisiqinnaa jirra jirtu jajjabaatu maali jirtu duuba duuba mee isin amma amata 10 nu bulchuuf yaalii godhaa jirtanii rabbii sodaadhaati. Kanaaf Haacaaluu ajjeestanii. Mee Haacaaluu ajjeesu isin aangoo dheereeffachuuf Haacaaluu ajjeesuun maal bu'aan isaa? Amata 50 illee bulchaa barbaaddan garuu maa Haacaaluu ajjeestan? Maaliif aangaa'ota takka hooggantoota siyaasaa keenya ajjeestan kaan hiitan? Aangoo irra turuudhaaf Haacaaluu ajjeesuun maal bu'aa qabaata? Maal isin barbaachise? Arra dirreetti baatanii bar nutiitu ajjeesee jettan. Filmaata kana achi fageessinee yeroo barbaannetti taasisuudhaaf gufuu gufaata adda addaa taasisaa turre jettan. Akka qaamni mormitoota siyaasaadhaa kan biyya kana keessatti nu waliin hin mormineef gufuu adda addaa itti goonee hojiirraa isaan ariinee ka agalgiloot wucci isaan goone jettan. Arraan tan akkas jedha biyyi period. Mee kana mootummaan isin mootummaa haqaati kan jettan. Rabbii sodaadhaati. Dhugaan isin laalti isin nyaatti immoo akka laayyutti akkanatti waan haftan isinitti hin fakkaatin. Kana gaa wanniin insha Allah je'us wanni biraan jiru kanaa olitti amata 50 illee haa bulchuu barbaade. Qabaan rabbi immoo achi fagaattus achi dheerattus dhufaa jirti. Akkasumas hin jenna nuti. Akkasumas hin jenna. Rabbi quraana keessatti nu dubbatee maal jaabeeta? Waa hedduu dubbate rabbiin. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. Ganda asiin duratti dabarte taate hundaa'uu balleessinee jirraa jaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yeroo isaan lubbuu ofii miidhan keessatti isaan hundaa'uu balleessinee jira. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا. Yeroo isaan lubbuu isaanii of miidhan keessatti isaan balleessinee jirraa dhabama isaan gooneetii jirra jaa rabbiin subhaanahu halaaka isaan gooneetii jirra jaa rabbiin. Baallama keessatti halaakamanii jaa rabbiin ka isaanirraa booda hin aanne baallamni sun isaan halaakuu keessatti isaanirraa booda hin aannetti rabbiin tarkaanfii guddaatti fudhannee isaan balleessine jaa. Hundinuu bakkuma takkatti isaan fixne jaa rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu gaaf tokko ni gaafatte ayyuu Aishaan saboo haala gartee uummanni rabbi sodaatu nu keessa jiruun uummanni gaggaarii nu keessa jiruun halaakamnaa jettee gaafatte. Sahabaa gaafate. Gannaa maal jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam namuu bakkuma takkaadha halaakamtan guyyaa qiyaamaa immoo akkuma badii isaatti namuu rabbiin biratti subhaanahu wa ta'ala kan gaarii dalage gaarii kan hamtuu dalage hamtuudhaan rabbi galata galchaafii jee Rasuulli alaihi wasallam. Duuba gaaf tokko namtichi gartee waan biraa dhiisii gaaf tokko Sa'iid ibnu Musayyib akkana je yoo dachii uummatni keessatti madaalli hin hir'isne tahe biyya san keessatti qubadhuu jeen. Laal ulamaan islaamaa akkana jechaa turan. Biyya takka yoonii fi haqni madaallii gartee haqa ilma namaa kan hin miine yoo ta'a keessa jiraadhuu jeen. Yoo biyyittii sun immoo kan nama hattu taate, kan nama gantu taate, kan nama ajjeestu taate, kan cubbuun itti dalagamuun karaa godhamu yoo ta'e jeen fiigii deemi keessaa bahi jeen. Ulamaan islaamaa akkasiin nama gorsaa turte. Ati immoo mootummaa nama nyaataa, nama ajjeesu, nama hidhu kana mootummaa kiyya jettee akkamitti kanaan dhaaddatta? Yoo imaanni haga xaafii qalbii keessa jiraate. Umar ibn Abdul Aziz akkana jaan waa'ee namni namni dhooysaa fi mul'ataan gabbahee waa balleessu garaagarummaa qabaa hija. Rabbiin nama mul'isee waa balleessu ifi nama dhoysee waa dalagu walqixatti Rabbiin isaan hin qixaatuu jee Umar ibn Abdulaziz. Maal jee? Rabbiin walqixa isaan hin qixaatu. Warra badii dhoysaan hojjetee fi mul'isee hojjete osoo namni hundinuu badii dhuunfaan hojjetan hunda irratti balaan Rabbii kan buutu osoo taate addunyaan takkalleen hin jiraattu. Nuti hundinuu badii dhoysaa qabna. Ta Rabbiin nu sattare. Dhaggeeffadhu. Garuu immoo namni dirree bahee badii balleessu ja'a. Rabbiin irraa callisuun hundi namaa halaakamaa je. Kanaafuu kuni fiqii qaadii yeroo sanitti gartee ilaalcha isaaniiti. Yani Umar ibn Abdulaziz maal jee? Balaan Rabbii nama dhuunfarratti balaan Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa kan buutu osoo ta'e amma fakkeenyaaf ati badii balleessita, an badiin balleessa. Akka silaa halkan irraa badii balleessuun osoo Rabbi nu qabe addunyaan tun guutuun hin haftu. Maaliif namu badii dalagaa bula jechuudha. Diliin namni dirree irratti bahee hojjetu tun immoo Rabbiillee tuffattee jirtaati. Akka waan Rabbii olittillee ati gartee Rabbii tuffattee badii Rabbiin dhuunfatte ati gartee balleessite Rabbiin si sattare san dirree baatee balleessitu dhaaddattu san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fa'ahlaknaahum bidhunuubihim jaa Rabbiin. Sababaa badii isaaniitiif Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan balleessinee jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Umar ibn Abdulaziz qixaatni nama badii dhoysee dalaguutii fi mul'isee dalaguu namatti dirreetti as bahee dalaguu takkaa miti jaa. Irraa hamaan dilii mul'istee namatti as baatee daleedu tana. Naam. Mootummaa zaalima akka biltsiginnaa phiphiidhaa gabbaatee itti dhaaddatuun wallahi badiidha. Badii guddaa naas hima. Maaliif jee? Mootummaan kun nama ajjeesaa jira, nama fixaa jira. Islaamummaallee akka Rabbii fi Rasuul nu ajajetti osoo hin taane akka fedhii isatti nu handhurfatee babaa isaa jala nu galfatee amantii ofiif inni fedhe irratti daandii ofiif inni fedhe irratti nu jiraachuu barbaada. Naam. أنجينا الذين ينهون جا ربي سبحانه وتعالى. والروتن ديلي راول أو قف ربي نجي إسان باسني جا ربي سبحانه وتعالى. حجاج بن يوسف قافتكو سعيد بن جبير وان حجاج جاءوا صداتشا هنتوري. سعيد بن جبير خون موتما حجاج ابن يوسف جلتي توري. سعيد هدو نما جينات توري رجيفرو. سعيد يجون نم هدو جيناتي. سعيد بن جبير جانين لبوتي أكان سباسو ونين حجاج ابن يوسف كون نما قرتي موتما أكا أبيي كان توري. نما إسا درة أبتي هندا نجيسا تكانيدا مرارانتنا أبيين دري به سمي. أنا حجاج ابن يوسف جي الر أبيي دري به أبي ابن أبي أبي ابن أبي أحمد أبي ابن أحمد حجاج ابن يوسف غراغروما باسو هندندين. مال جي الرابيين أنا حجاج ابن يوسف فنجي. أبيين الر أنا حجاج ابن يوسف فنجي. نما غرتي فيلماتا كان كيستي ناولين دورغمو داف دري به فيلماتا كان كيستي مرمي غغيسو وربادو tokkollee hin lakkisnu jee. Tokkollee hin lakkisnu jee. Dhiiga guddaatu gannaqamuuf deema jee. Dhiiga guddaallee gannaqamee jira jee. Tokko nama mootummaa kiyya kana dhufee chaalenji na godhu tokkollee hin qeebalu jee. Du'eetiin dabra malee ani mootummaa kiyya kana hin kannu jee. Nam takkaaf achiin dabarsu jee. Abbaan fedhee filmaata haa gaggeessu. Akka salphatti filannee jirra jala muraa jee. Iccitii miti isiniifin hima jee moohannee jirra jee irraan tana. Ani Hajjaaj ibn Yusuf jee. Hajjaaj ibn Yusuf jechuun mootii zaalimaa diktaatara nama takkallee ka dhugaa itti himu kan gartee barbadeessee ajjeesaa ture Hajjaaj ibn Yusuf. Arra Hajjaaj ibn Yusuf Itoophiyaan dhalchite duba. Arra ilmi abbaa gadaa Hajjaaj ibn Yusuf jee dirree gabbahee arra ani ana Fir'aawna jee ana rabbukum alaa jee gabbahee. Abiyyi ibn Ahmad Hajjaaj ibn Yusufin addan baasnu. Sa'iid ibnu Jubeeriin Hajjaaj ibnu Yuusuf waan jedhe dhaggeeffadhu. Hajjaaj ibnu Yuusuf kun akkuma Abiyyiin arraan tana uummata Oromootiin jechaa jiru kana jedhe. Sheekootii akka Ahmadiin Jabalii fi Raayyaa Abbaa Mancaatiin isin ajjeesnamoo callistanii nurraa teessan jaaniin, Raayyaa Abbaa Mancaatiin callisi jaaniin, Ahmadiin Jabaliin callisi jaaniin, takka isin ajjeesna jaaniin. Achi sirraan qabu, wallaahi wa rabbal kaaba, maqaa rabbi sii kakadha. Hangaasaan dhiyoo tana gabbee ulamaan keenya gurguddaan, sheekootiin teenya gurguddoon kan akka gartee abaluu abaluuti jee. Ustaad Ahmadiin Jabal marraa takkaa miti, marraa 3 ol callistee teessamoo si jeesna jaaniin. Gaafa Haacaaluun ajjeefame san, gaafa Juwaar hidhame san, Raayyaa Abbaa Mancaatiin akkas jaan. Barruu teessan hunda isin hordofna jaaniin, waan isin dubbattan, waan isin barreessitan. Naam. Dhaggeeffadhu, hangaasaa akkanatti sheekootii teenya ajjeesaa, akkanatti onnee keessatti ajjeesaa, akkanatti isaan onni jechaa, sheekootii isiniif hin bulle, dhugarratti isin dhugaarra hin jirtan jettee isinit dubbattu akkana sodaachisaa kijibaan dhaaddachuun keessun hedduu itti salfadhe. I'm very sorry. Sa'iid ibn Jubayr Hajjaaj ibn Yusuf isa qabeeti. Sa'iid ibn Jubayr kun hedduu nama jeyna. Lubbuu tee akkaan si baasu niin danda'a ni beektaa jeen. Hajjaaj ibn Yusuf ijaan. Akkaan lubbuu tee tana daqiiqa takka keessa sirraa baasuu danda'u numan beektuu hii jeen. Maal jeen Sa'iid ibn Jubayr Hajjaaj ibn Yusuf? Maal jeen beektaa? Osoo silaa akkas tahuu beeke jeen. Hajjaaj ibn Yusufitu Sa'iid ibn Jubayriin lubbuu tee akkaan si baasuu danda'u, mootii zaalimaa akka Abiyyii kana, Fir'auna zamana saniiti. Nama isa dura dhaabbate, nama isaan mormu, nama dhugaa itti himu hunda qalee ajjeessa, takka ni barbadeessan, biyyaa fageessa. Sa'iid ibn Jubayr kun dhugaa itti himurraa if duuba hin deebine. Dhugaa mootummaan kun hubatuu qabu je'ee itti amanu takka itti himurraa if duuba hin deebine. Akkuma Raayyaa Abbaa Mancaatii fi Ahmadiin Jabal kana jechuudha. Dhaggeeffadhu. Sa'iid ibn Jubayriin mootummaan kun sin ajjeesa, si ajjeesuus ni danda'a, maaliif callistee hin teenye? Waa'ee mootummaa kiyyaa kana dubbaturra adabadhu jeen. Badii tiyya na saaxilurra adabadhu jeen. Nogorsurraa fagaadhu jeen. Hawaasa gartee dhugaa itti himtee waa'ee kiyyaa hubachiisurra adabatte moo sin ajjeesaa jeen jechuudha. Hajjaaj ibn Yusuf ijaan akkuma Abiyyi ibn Ahmad jechuu jiru kana jechuun. Kana jeen, dhaggeeffadhu. Lubbuu tee akkaan si baasuu danda'u numa hin beektuu hii jeen. Kana Sa'iid maal jeen? Osoo sila akkas tahuu beeke ani rabbii tokko hin gabbaruu je'een, silaa siin gabbara. Allahu akbar, Allahu akbar. Sa'iid ibn Jubayr Hajjaaj ibn Yusufin akkana jee. Nuti illeen arraan tana Abiyyiin akkas jenna boo. Dhiigaan miti, lafee teenya caccabsii gannaqe abboo. Dhiigaan miti, Oromoo fi Oromiyaa barbadeessi, ajjeesii, fixi yoo barbaadde abboo. Dhugaa sitti himu, mormii dhugaa si dura qabnee gartee siin mormurraa if duba hin deebinu. Hajjaaj ibn Yusuf, atilleen arra Hajjaaj ibn Yusuf miti, Abiyyi ibn Ahmad arraan tanati. Anilleen akka Sa'iid ibn Jubeer je'een sin jaa. Nujjeesuun miti, osoo qaama keenya kana tokko tokkoon ciccirtee salliixa danfarra osoo keessee, salliixa danfarra osoo keessee, osoo xabbasattee nu nyaatte, Oromoo fi Oromiyaa osoo dhabamsiiste, arra Hajjaaj ibn Yusuf fi Fir'aunallee osoo taate, wallaahi wa rabbal Ka'ba, dhugaa rabbii, dhugaa ummatni Oromoo qabu dabsinee, dhugaa ummanni keenya qabu dabsinee, dhugaa ummata keenyaarra tarkaanfannee, wallaahi sumaaf dabarsinee numan kannine arraan tana. Kana hubadhu. Hajjaaj ibn Yusuf zamana keenyaa Abiyyi Ahmad, Abiyyi ibn Abi Ahmad, akkuma Umar ibn Jubayr je'een sin jaa, dhaggeeffadhu. Sa'iid ibn Jubayr Hajjaaj ibn Yusuf si jeesuu hin danda'a jeen, narraa ni callista moo hin callistu jeen. Mootummaa kiyyarraa adabattii ni adabatta moo hin adabattu jeen. Kijiba ani hojjechuu jiru kana na saaxiluu ni dhiisti moo hin dhiistu jeen. Sa'iid ibn Jubayr maal jeen beektaa? Wallaahi osoo ati kana ajjeestu osoo tahuu beeke siin ati rabbii kiyya kan hin gabbaruu miti silaa siin gabbara jeen. Abiy osoo ati arraan tana kan jiraachistee nuun dhabamsistu osoo taate wallaahi rabbiidhaa miti silaa si gabbarra turre. Garuu akka ati nu jeesuu hin dandeenye waan beenuuf guyyaa rabbi duutan jenne qofa nu jeesuu dandeessa. Rabbiin gaafa yoo sababa harka keessan keessatti duutan nun jette qofa du'uu dandeenya. Dhiiga guddaa atuu gannaqamuuf deemte jettee nutti ati waakkattu nutti ati dhaaddattu kana sodaaf nuti dhugaa sitti dubbachuurraa if duba hin deebinu. Hattuudhaati, fir'aawnaati, zaalimaati, mujrimaati. Abiyyi ibnu Ahmad ati zaalima, zaalim, zaalim, fir'aawna zamana kanaati. مجرم زمن كناتي حجاج بن يوسف زمن كناتي أبي أحمد بالله عليكم حجاج بن يوسف الراتي قرتين نصدا فرعون درن نصدا نبي موسى عليه الصلاة والسلام قاف قرتي ربي سبحانه وتعالى فرعون نرات اللستمو سين أبم سيسا سين أجيسا سين فنسا جئن فرعوني نبي موسى عليه الصلاة والسلام سيقلي خندوا ربي سبحانه وتعالى نبي موسى وان أجائب أميف ربي سبحانه وتعالى زمانا خنبيتا آية إسن قرسيسنيتو مسن رك أرانا ملي مال جيبيتا فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم الله أكبر لل فما آمن نعم نبي موسى خنت قرتي توتواتي قطاتي ملي إسافين أمن نجي ربي لقومسي نبي توسعين فرن نجي على خوف سببا قرتي صدا فرعوناتف صدا أجيفدو عيني سنبودا وإن فرعون لعلى في الأرض